Hello student, how are you? My name is Magarsa. Today we discuss about tense. This is my first video. Then don't forget subscribe, share, like and comment. Then arra kawaliin qabnu kawajin barannu waa'ee tensii yeroo ta'u utuu satin darbiin dura subscribe gochuun dagatiin akkuma kana like, share, comment gochuus hin dagatiin asiniin jedha. Yeroo amsa keenya jalqabnu tensii jechuudha. Tensii yeroo jennu tensii maayidhanni tensii maayidha. Tensiin afaan Oromoonsaa hennaa isa jennu sana jechuudha. Afaan Oromoonsaa maayidha hennaa isa jennu sanadha. Kanaaf amma maal jennaa tensii kan jedhu kana ibsina jechuudha. Tense means tense is a situation of time. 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 Yeroo akkas jennu tense ta'ee waan tokko ta'edha. Tense is maybe that is occurred in the past. Maybe that is occurring now in now as this time. Maybe it will occur in the future. Then tense kan jennu yookiin wanti sun darbeera yookiin wanti sun jira hojjetamaa jira yookiin wanti sun immoo gara fuulduraatti maal ta'a kan ta'u kana kan itti jechuudha. Kanaaf amma tense kan jennu kun isaa kana jechuudha. Fakkeenyaaf zereen jinu maal ta'a bokkaan roobaa jira wanni jechuudha. Sakka sakkasii tense kan jennu wanti tokko yookiin ta'ee darbeera yookiin immoo ta'aa jira yookiin immoo gara fuulduraatti kan ta'udha jechuudha. Tense meeqa jira? How many tense? Maal jedha? How many tense? There are 3 tense in English. There are 3 tense in English, such as past tense, present tense, and future tense. There are 3 tense. Akkuma dura jedhe wanti tokko kan dura ta'e kan amma ta'aa jiruu fi kan gara fuulduraatti akkuma jedhe tense meeqa jira? 3 jira. Past tense kan jennu maal ta'e wanta previous waan ta'edha. Present tense kan jennu immoo waan ammaa kana wajjin kan wal qabatu. Future tense kan jennu immoo waan gara fuulduraa wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Amma yoo ibsine isaan kun sadan isaanii tense afur gosa afur of jalaa qabu. Innis maalidha? Simple, perfect, continuous fi perfect continuous. Maal of jalaa qabu isaan kuni? Waan afur of jalaa qabu. Namni baay'een tense maal jedhaa? Tensiin 12tu jira jedhu. Tensiin 3 jira. Tensiin 12 jira hin jedhamu. Tensiin meeqa jira? Tensiin 3 jira. 3 of jira. Afur qaba. Gaafa waliin baasu meeqa ta'a? 12 ta'a malee tensiin 3tu jira jechuudha. Tense meeqa jiranne? 3 jiranne. Innis maalidha? Past tense, present tense and future tense. Isaan immoo of jalaa meeqa qabne? Of jalaa afur qabne. Fakkeenyaaf amma if we use present tense, simple present tense, present perfect tense, present continuous tense, present perfect continuous tense. If we use future tense, simple future tense, future perfect tense, future continuous tense, future perfect continuous tense. Akkasidha jechuudha. Akkasitti fayyadamnaa jechuudha. Gidduutti subscribe gochuu akka hin daganne isiniin jenna. Inni biraa isa keessaa irra kan barannu irra caalatti kan barannu irra waa'ee maaliiti? Simple present tense. Yeroo baay'ee nan barannu wanti ulfaataa yeroo jedhan simple present tense kan ta'e kanaaf jedhee hunda isaa dhiisee kara baranna jechuudha. Innis maaliif fayyada? Wanne it used to describe or it used to describe an action or state, or it used to describe an action or state. Yookiin immoo waan amma ta'aa jiru kana kan ibsudha. Simple present tense kan jennu waan amma ta'aa jiru sa'aatii kanatti kan ta'u waan kan ibsudha. Innis maal qaba? It has own form. It has own form. Formii mataa isaa qaba. Formiin isaa maalidha? Subject plus verb 1 or base verb kan jennudha jechuudha. Subject plus verb 1 or base verb. Isa kana jechuudha. Amma isa kana karaawwan sadi ilaaluu dandeenya. Karaa sadi ilaaluu dandeenya. Innis tokko maalidha? Karaa positiiva ta'e, inni biraa karaa negatiiva ta'e, inni biraa karaa interrogative jechuun karaa gaaffii ta'e. Yeroo waan akkasii barannu waan lamatu jira. Otoo hin jalqabin dura waa'ee daasii fi waa'ee daasii fi waa'ee maalii? Waa'ee daasii fi duu. Waa'ee daasii fi duu baranna dura. Waa'ee daasii fi duu yeroo barannu daasiin yeroo maal ta'u gala? If our subject is singular, we use das.
we use does. If our subject is plural, we use do. Then amma karaa sirrii dhalanya namtire positive isaa yeroo laallu he drinks tea every morning. Inni yeroo ganama shaayii dhuganne negative yeroo immoo maal fudhanna daasii fudhanna jechuudha. Daasii fudhannee argoona nootii fayyadamna jechuudha. Interrogative yeroo fudhannu immoo daasii fudhanna. Ani waa'ee duu fi daasii waa'ee haafi haasii toopikii ta'an irratti qabadhe isinii fannadha. Kanaaf amma baraachuu barbaachisu. Yeroo verbiin keenya yeroo subjectiin keenya singulaarii ta'u kan fayyadamnu s i e s fi I E S kasaan kana fayyadamna jechuudha. Yeroo maal ta'u yeroo subjectiin keenya maal ta'u singular yeroo ta'u maal fayyadamna isaan kana sadan dirqama fayyadamna. Inta amma yeroo baay'ee nafa amma asirratti jira kun asis jira amma yoo laalle kun amma asis jira amma kun amma asitti gaaffiin jira waan akkasii jira waan ta'eef translatetti yeroo baay'ee nagarra waan akkasii yeroo if our subject is singular we must add s e s or I E S. Fakkeenyaaf buy yoo jedhamu fakkeenyaaf buy jedhamte maal ta'a baas ta'a. She buys he buys jechuu dandeenya. Cry ta'amte he cries she cries jechuu dandeenya. Watch jedhamte he watches she watches jechuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf he watch TV every Sunday jechuu dandeenya. Dogoggoran she watch TV every Sunday jenna jechuudha. Akkuma kana maaliif fayyadamna? For what we use simple present tense. Simple present tense kana maaliif fayyadamna? Simple present tense kana maaliif fayyadamna? Kan nuti fayyadamnuu fi simple present tense kana kan nuti fayyadamnuu fi yeroo maaliif yoonnee tokko yeroo dhugaa walii galaa ibsinu. Yeroo maal ibsinu? Yeroo dhugaa walii galaa ibsinu fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf a cat drinks milk. Saree maal dhugdi? Adurreen maal dhugdi? Adurreen aannan dhugdeedha. Amma ammas maal jedha? A horse has 4 legs. Maal jedha? Harreen fardi miila meeqa qaba? Miila 4 qaba jechuudha. If you eat ice it melts jedha. Akkuma kana kan tokko farsi kana fayyadu dhugaa walii galaa dubbachuuf dhugaa walii galaa to describe general truths to express to explain baqa dhugaa walii galaa ibsuuf gargaaraa jechuudha. Kun akkuma fakkeenya kana jechuudha. Ishi inni biraa maal nu fayyada? Kan biraa immoo kan nuti nu fayyada? Inni biraa kan nu fayyaduuf maalidha? To express habitual action. To express habitual action. Habitual action yeroo jennu yeroo ibsinu maal fayyadamnee sana yoo jettanii kanneen akka always, often, sometimes, every day and every week. Isaan kana qabaannaan wanti keenya simple present tense dha keessaa maal? Habitual action dha jechuudha. Habitual habitual action wanta deddeebiin ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf she always drink tea. She always drink tea. I watch TV every Sunday. Akkuma kana jechuudha fakkeenyi isaa. Inni biraa inni sadaffaa irratti barannu waa'ee isaa gabaabsaan jira beekamaadha. Inni biraa kan barannu to express present situation. Ta'ee amma ta'aa jiru ibsuuf. Fakkeenyaaf atama barachaa jirta waan ta'eef maatta am learning jedhama. Am student jechuu dandeessaa jechuudha. Inni biraa timetable or schedule to express future reference ibsuu danda'a jechuudha. Sa'aatiin tokko murtaa'ee taanaan maal gochuu danda'a? Ibsuu danda'a. Fakkeenyaaf maal jedhama? The exam starts at 2 o'clock tomorrow. Sa'aatii raawwantii jalqabaa jedha. The concert began at 4 o'clock next week jechuudha. Ala wanti tokko maal ta'uu wanti tokko timetable ta'e yookiin wanti sun murtaa'eera guyyaa akkasii fakkeenyaaf amma har'atu amma Arsenal Chelsea saa tokkotti qabu ta'ee inni akkasii maal ibsina? Simple present tense amsa. Maaf yoonni immoo wanti sun murtaa'eera ka. It is timetable ta'eera bakka yookiin immoo schedule ta'e waan ta'eef isa akkasiitidha. Thank you for watching for today. Akkuma kana subscribe gochuun dagatina, like gochuun dagatina. Akkuma kana subscribe adaraa subscribe gochuun dagatina, like gochuun dagatina. Qaxxaayii immoo barumsa biraatiin kana caala fooyyessee komentii naa kennaante komentii keessatti hundaa'ee fooyyessee barumsa gaarii fidee fuuna yaala. Sadoo garuu kwiiziin tokko jirti. Ishii kana wajjin hojjenna. Maal jedhaa? She dash TV every Sunday dha. Kun maal ta'a? Deebiinsaa akkuma akka ilaallu maal ta'a? She watch ta'a jechuudha. Isa kana immoo gaaffii lammaffaa kana immoo isinii fadhiisaa komentii irratti naa kaa'aa jedhaa. Guyyaa irraa waa wajjin baranneef galatooma. Subscribe gochuun dagatina, like gochuun dagatina. Galatooma nagaan tura.